barnoonni bu'uura guddina misooma dinagdee hawaasummaaf siyaasaa biyya tokko ta'uun lammii dorgomaa ta'e naamusaa fi amala gaarii qabu horachuuf akkasumas ijaarsa dimokiraasii fi bulchiinsa gaarii dhugoomsuuf keessatti shoora olaanaa kan taphatu ta'uun ni beekama. Bu'uuruma kanaan mootummaan naannoo Oromiyaa misooma barnootaaf xiyyeeffannoo guddaa kennuun hojiilee gurguddaa carraa barnoota qulqullina qabu dhaqqabummaa taasisuun lammiilee barate badhaadhina maatii fi biyyaa dhugoomsuu danda'u horachuuf hojii guddaan hojjetamaa jira. Haaluma kanaanis dhaabbilee barnoota bal'isuun walqabatee manneen barnoota bu'uura boruu 20,200,299 sadarkaa tokkoffaa 16,474 dhibbantaa dhibba sadarkaa lammaffaa 1,406 dhibbantaa 99 irra qaqqabsiisuun danda'ameera. Gama carraa barnootaa bal'isuu walqabatee hojii hojjetameen hirmaannaa barattootaa bu'uura boruu miiliyoona 2.7 dhibbantaa 93 barattoota sadarkaa tokkoffaa miiliyoona 8.9 dhibbantaa 96 barattoota sadarkaa lammaffaa miiliyoona 1 dhibbantaa 88 waliigalaan hirmaannaa barattoota bu'uura boruu irraa hanga kutaa 12ffaatti miiliyoona 12.4 dhibbantaa 95 simachuun hojiin baruuf barsiisuu gaggeeffamaa tureera. Dhaqqabummaa tajaajila fayyaa fooyyessuu hojii hojjetamaa tureen bara kana keessatti pirojektoota fayyaa garaagaraa 678 xumursiisuun kan danda'ame jiru yommuu ta'u hojiirra oolmaas sagantaa paakeejii ekstenshinii fayyaa gara hawaasaatti akka dhiyaatu taasisuuf ijaarsi keellaa fayyaa waliigalaa 108 xumursiisuun waliigalaan keellawwan fayyaa 180 ta'an tajaajila fayyaa guutuu akka kennanii taasifamaa jira. Manneen qorichaa moodeelaa hawaasaa 600 irraa turan bara kana 150 dabalataan hundeessuuf karoorfamee 159 hundeessuun waliigalaan 759 irraan ga'uun danda'amee jira. Gama biraatiin du'aatii haadholeef daa'immanii xiqqeessuuf xiyyeeffannaa olaanaa kennameen hojii hojjetamaa jiruun bara bajataa 2018 keessa dubartoonni miiliyoona 9.3 tajaajila karoora maatii waliigalaa akka argatan kan taasifame yommuu ta'u haadholiin miiliyoona 1.8 ta'aniif tajaajila da'umsa duraa marsaa tokkoffaa haadholii miiliyoona 1.4 ta'aniif tajaajila da'umsa dhaabbilee fayyaa keessatti kennuu fi haadholee dhaabbilee fayyaa fi manatti da'an miiliyoona 1.7 ta'aniif tajaajila da'umsa boodaa akka argatan taasisuun danda'ameera. Tajaajila calallii guddinaa fi dagaagina qaamaa fi sammuu daa'immaniitiif umurii 5 gadii jiran irratti hojii hojjetamaa tureen daa'imman miiliyoona 6.3 dhibbantaa 87 tajaajila calallii kana kan argatan yommuu ta'u dhaabbilee fayyaa naannoo keenyaa 1,086 keessatti wiirtuun sagantaa guddinaaf dagaagina sammuu daa'immanii akka jalqabamu taasifamee jira. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee